Kun amma hayni ati midhiisuu jirtu hin jiru. Dhugaan ati sobdee midhiisuu jirtu hin jiru. Yoo nu Waan lafa gaafatan fakkeenyaaf hin agarre jenna. Oo, hin agarreettu. Eh, Du'a sodaaf yookaan tumaa sodaaf hin agarre jechuu dandeessa. Achi booda waan innis nama hin amanneef jecha wanni tokko kan dhabamu ta'e namni biraas dhabamsiisa. Yookaan si hidhan yookaan si tuman waan ta'eef hin agarre jechuu ni dandeessa. Jazakumullah. Riyaadu Saalihiin عن أبي هريرة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. طيب، أبو حذيفة yookaan Ummu Haniif hin jirtanii jedhan. طيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dalagaan dhaggeette fiiguufani. Taate طيب. Eegalaa ustaaz. بسم الله. رياض الصالحين، كتاب المنصورات والملح، باب المنصورات والملح. حديث 1824 irra jirra، darsii 203 irra jirra. عن أبي سعيد وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يكون خليفة من خلفائكم في آخر الزمان يحث المال ولا يعده. رواه مسلم. عن أبي سعيد، أبا سعيد الرئيس أوديس، الخدري كما خدر الكتاكة، رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي، قال نجدوبا: يكون خليفة، بكبؤ أني أرقم، من خلفائكم، بكبؤ كيسن الراح أميرا كيسن الراته، بكبؤ كيسن الراته ني أرقم في آخر الزمان، بود زمنا كيستي غاف قيامان دياتني أرقم، يحسو كحمارة المال هري ولا يعد كلكو ينجي لكو ينكب ولقورو ملي. رواه مسلم. Dhiiga warra bulchuu kana wali guurrata bar ofii dalageetii miti. Pirezidaantiidha je'a wali hammaarata. Warra akkanaatti dhufuuf ta'a jee keessa jirra gaa. رواه مسلم. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي، قال نجي: لا يأتين على الناس، ilma namaatirra ni dhufa، زمان، yeroon ni dhufa jechuudha، يطوف الرجل، gurbaan kan naanna'u، فيه jechaan garteen zamana san keessatti kan naanna'u، بالصدقة، sadaqaadhaan kan naanna'u، من الذهب، ziqa irraa ka ta'e sadaqaa sun sanuu bar ziqa bar، فلا يجد، kan argine، أحدا، tokko namaa kan argine jechuudha، يأخذ، gartee ka fudhatu، ها، isiisan ka fudhatu، منه، isarraa nama isarraa fudhatu kan argine. Quufaadha namu gartee zabana warqii amma gartee namni sababa isaatiif ol heerumuu didu kana aga ijaa gurran uffistutti ani hin heerumu. Aga akkas akkas naa gootutti ani akkas. Zabana wanni kun rakachu jira jechuudha. Duba gaaf sammee dubartoonni maalumaan boonti dhiiroo? Gaafa warqiin akkana rakashe. Maaliin boonuuf teessan laata? Gaaf san maal kennitanii fuutan laata warri dhiiraa? Duuba falaa yajidu ahadan ya'khudhuha minhu deemii narraa jaa jechuudha. ويرى الرجل قربان قرتين أرقما يتبعه كيس جل ديم حالتين 40 40 جتشورا امرأة قم انتلاتي قربا كسي أرقم maaliif jala deeman intalli 40 jennaan yaluzna bihi jechaan isa saniin katiifaman isumatu gartee ganda kaanii kaanirra fiiga mana kaanii kaanirra fiiga halkan eeysa riba argata duuba yoo adurreen mana gartee itti kotoottellee gizee isiin achii jette inni asumaa ka'ee fiiga yeroo kaan ganda taanitti achi fiiga yeroo taan ganda kaanitti achi fiiga. Subhaanallah. Isaan tiifaman jedhee bar inni tokkichi wotaadara isaanii ta'e. Min qillati rijaali xiqqeenya dhiirtoleetirraa kaka'e wakasrati nisaa'i heddumina dubartootaatirraa kaka'e jedhe. Zamana irraa boodaa keeysatti waan akkanaatti dhufa dhiirti maal taate jennaan dhiirri gaa zamana irraa boodaa keessatti namni agasii du'e kayyan kun wayi dubartii dhiiruma bar nama akkasii fuudhanii gorra'an ka jedhan kun hundi dhiiruma bar biyya teenya keeysatti namni agasii gurra'ame waraana irraa namni agasii dhume eenyu dhiiruma maalirraa maaliin agasii du'e nama akkasii bikka bu'e dhaban dhiiruma jechuudha. Dhiirri gudhumatti dubartii qofa walii hafa. Caleen calanqoo dhiiruma. Baadummee shiraaru dhiira. Warri boombiinii kasuun guutuun dhiira. Warri beerawiidhaaf biyya keessa ari'anii wali guuran kun hundi amma dhiira. Gara du'aa oofu jiran jechuudha. Subhaanallah. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اشترى ججان نبت رجل قربان تكون نبت من رجل قربان نبت عقارا ججان ادو نبت ادو ججور غندا فوجدني ارجع الذي اشترى العقار اني ادو بتسني ارجع في عقاري ادو اسا كيستي جرة اوكوتي ارجع جرة اوكوتي فيها اسي كيستي ذهب زكين كجرو اوكوتي سي كيستي زكين جرو ججورا ارجع جبرين. فقال له إسان جد الذي اشترى العقار إني إدو بتسوني خذ ذهبك زكاك فرد إنما اشتريت منك الأرض أندجيك فسر بتيمتي جانبا إنما اشتريت منك الأرض أندجيك فسر بت ولم أشتري الذهب زكا سرا بالنجين. وقال الذي له الأرض إني دجين إسافتات نجي إنما بعتك الأرض أندجيك فسر غرغري أندجيس غرغري وما فيها وان إسي كيس جرول ولما سغرغري جين. إنما بعتك الأرض دجي لا ست غرغري وما فيها وان دجي كيس جروس ولما ست غرغري. من عجائبات. فتحاكما قام زمن دراتي بك أفني الكناس إن درس دبرجر. فتحاكما جتشا والكسسني إلى رجل كما قربات كنت فقال الذي تحاكما إليه إني كما إسات والكسسن سني جد ألكما ولد المون سلمين في جين. قال أحدما تكون سلمين نجد لي غلام قربة نافجرة وقال الآخر خون نجد لي جارية مجيو تكة نافجرة. قال نجد أنكح الغلام الجارية. Fuusisaa gurbaa. Ankixaa fuusisaa isin lameen algulaama gurbaa aljaariyata intala fuusisaa. Intala fuudha. Rizqii nuu baateef jara sababa kanaan. وأنفقوا كنا على أنفسهم ما جرى لمن الرتي منه زكايا كنرى هدية كنا غرتس ونادا غداتي وتصدقا كسي صدقات داجين الرتي متفق عليه. Ani hin fudhadhu ziqaa jechuurra wal lolanii bara. Wal lolli jaraa furmaata ta'e eenyuuf? Jara lameen heerumteef wal fuudhaniif. Warra wal fuudheef furmaata ta'e jechuudha. Sababa sanitti wal fuudhan laata. Ajaa'iba! Rakkoon gariin furmaata taateeti bal'inatti nama baasti. متفق عليه. وعنه رضي الله تعالى عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كانت امرأتان انتلون لمن تات معهما إسان لمين ولين ابناهما إسان لمين ولين هالتين ابناهما ilmaan jara lameenii ilma harkaa qabdi. Ja'a dhiibu yayyiin dhufe gaaf tokko maal dalagere? Fadhahaba ni deeme bi'ibni ahadihimaa ilma tokkoo jara lameeniitiin. Yayyiin dhufeetuma daa'ima isaan lafa kaayaniiti waan bira shaagalu jiran fakkaatti fudhatee kuteen. Seenaa badduu wanni akkanaa. Fatahaakama ilaa Daawuda gama Daawuditti wal kassasanii jedhe. Maa wal kassasarree? فقالت نجت لصاحبتي أسابتي إسيت نجت تإلمو إسيدا يين فرأت إنما ذهب بإبنك ilma keetiin deem jetteeni bar rabbi sodaadhu. Musiibaan guddoon irra dalagamte ilmoon jala dhabamte kanuma waliinuu macasiyaa dalayde ammas. وقال الأخرى tuunis ni jette إنما ذهب بابنك lakki keetiin deeme yayyiin kiyyaa miti jetteen. فتحاكما والكسسن إلى داود عليه الصلاة والسلام قام نبي داود والكسسن أما فقضى به مرتي أقول به الموسن أنيف للكبرى انت لقدو lakki guddummaan tun dhugaa dubbachuun dhabdu namni guddaa waan kijibu je'e murtii godheef. فخرجتان بياني على سليمان بن داود سليمان المداودي ترغبهني سرت قدبان فأخبرتها أوديسا ونكنا كنا ماليته جانينغا فقال ائتوني بالسكين قبل ما نتكوت جئني حكمة شريعة لا قرتي أما ogummaa shari'aa ائتوني natti kootta بالسكين ableedhaan maal godhuu fedha ashuqquuniin baqaysaa daa'ima kana baynahumaa jidduu jara lameenitti adda baasaafi cinaa tokko tokko fudhatanii haa ittiin deemmatan. فقالت الصغرى تكشون جت لا تفعل لك إن دلقين بقيسين بقيسين جت رحمك الله ربي رحمة سيأقول دعائي قوتي فيه هو إني كن ابنها ilmu isiiti annin sobe jette bar tuuyyoo guddittiin caliste ofirraa dhaabbatti haga inni ablee barbaaddatu yoo baqaysan hin jiraatu akkan dhabetti isiilleen haa dhabdu jettee teessi gaasi wal fakkaanna. فقضى به للصغرى akkasitti gartee murtii godhe jechuudha به ilmoo kana للصغرى xiqqoodhaaf متفق عليه xiqqoodhaaf akkasi murtii godhe. Ahaa ati tagaraan goge ta rahmanni keessaa cuunfame ta ilmoodhaaf hin shokoysine tun akka haadhan taane si beeka jechuu isaati bar. Ta ilmoodhaaf rifattee hin baqeessini lakki kama isiiti jette tuni akka haadha taate beeka jechuudha. Ollummaa ajaa'ibaati. Saayikoolojii حكمة ربنا ما كنه وانا جابت. وعن مرداس الأسلمي رضي الله تعالى عنه قال nama tokko kabiira tokko intalli itti dhuftee waan jetteen. Sheekoo an rakkoo keessa jira, namni na dubbifate tokko illee natti as hin dhiyaatu jetteen. Na dubbifataa xiqqo booda kute, kunis dhufaa xiqqo booda kute, gadi hin dhaabbatani akka godhu wallaale. Waan godhe duuba dawaa sii godhaa jee. Dawaan sun yoo ati dubbii heddummeessite ni bada jeen. Kanaafuu dhiirti yoo si feetee si dawwalte deebisama qofa jalaa deebisi malee ati dawwalaa waliin jeen. Gaafa kaan itti dawwalanii deebisama qofa sheekoo dawwalan jetteen. Deebisuma qofa deebisi fayyee jeen. Deebisuma qofa deebisaa fi uma isaan gaafatanuma isaan jedhanii deebisaa fi turte. Dawwaluma jiran jennaan dawaan dalagee abshir jajjabaadhu dawaan dalagee jeen. Amma bakka kanatti maal argitan isin? Barnutti mee nu kofalchiisa namni sun. Akkas dalage sun. Duuba mucayyooni yeroo namni tokko itti bilbile argadhe jettee halkanii guyyaa ciisa dhoorgite. Argadhe jettee halkanii guyyaa ciisa dhoorgite. Qiliw xiqqoo goona. Qiliw xiqqoo jennaa. Si jaaladhu nama jettiin. Qiliw. Maaliyyoo kiyya qiliw. Waan halkanii guyyaa hirriba nama kutu kana namni fedhaare. Hiraara guddaa kana namni hin fedhu sotumatti irraa deemuu fedha namni. Akkasitti yoo isiin fitnaa goote namni telefoonaa irraa cufata booda. Akkasi karaa hin jabeeffadhattee isiin karuma ofii cufte. Waan san irraa beekee argee mala duuba godheef jechuudha. Hikma ogummaa. وعن مرداس الأسلمي رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم يذهب الصالحون ورققارين نديم دنيا الراني ندمة الأول كدرا فالأول كمان درا كإتان يجو وتبقى نفتي يجار حصالة هانسران يوكا وشر كحصالة الشعير أكا هانسرا قربولا كتهجد هانسرا قربولا أو التمر يوكا أكا هانسرا تمرا كته لا يباليهم الله بالة كرب إنسانهم بددن بددين ستقل كربين بددين ستقل إنسانهم بددن يجار يوكا وغرتي كربين صدركا تقل إتين لا يرفع لهم قدرا ولا يقيم لهم وزنا. هنسرا كهنسرا غربو يوكا وكا ولولا تميرا ummata faayidaa hin qabne jechuudha. Santu walitti hafa. موت أهل العلم والصلاح والفضل من أشراط الساعة. دوتي ور علمي لا. ملتو قيامات الراجل. وعن رفاعة بن رافع الزرقي رضي الله تعالى عنه قال جاء جبريل كن فججون إلى النبي صلى الله عليه وسلم جبريل فكما نبي ده. Qaala ni jedhe maa tacudduuna ahla badrin fiikum maalitti lakkooytan warra badrii isin keeysatti. Warra badrii isin keessatti nama maalitti lakkooytan nama akkamitti yaaddan warra akkam darajaa qabu jettanii ilaaltan. Qaala min afdali lmuslimiina irra caalaa muslimtootaatirraa isaan kana yaanna aw kalimatan naxwaha min afdali lmu'miniina ta'e dubbisan fakkaatti yookaan jedhe. قال وكذلك من شهد بدر بدرا أكسم نما غرتي بدر دقس من الملائكة ملائكة الرا الرجال ملائكة التلال رواه البخاري ملائكانس wal caalan jechaadha duuba cibaadaan maleykaa wal caalchisti. Cibaadaan maleeykaallee wal caalchisti jenna akkuma nama wal caalchistutti. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أنزل الله تعالى بقوم الله يروبوس جتشار أمة تكوت عذابا عذابا يروبوس أصاب العذاب عذاب نكون نتك من كان فيه نما إسان كيست ته ثم بعثوا إيقناني كافمني على أعمالهم دلقوان إسان رتني كافمني متفق عليه دلقوان إسان رتني كافمني namuu gartee akka dalagaa isaaniitiin kaafamanii jedhan. متفق عليه. أصاب العذاب إذا أنزل الله تعالى بقوم عذابا الله يروب سمتة عذابتك أصاب العذاب عذاب نتك من كان فيه من إنسان كيست جرو ولمان ججو تولات إيه همات إيه ولمن تقبتا ثم بعثوا نكافمني على أعمالهم دلقوان إساني ترت قالت دلقا إسانا مو أرقتا يجو يو خيري خيري دان يو شري شري أرقتا. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. مصيبة سبحانه ta zaalimtoota qofatti hin buutu ta walitti nama qabattu sodaatuun nama dilii dalagu ka sababa dilii saniitiin balaan namatti buuti jedhanii sodaatan dilirraa dhorgu cubburraa dhorgu. عن جابر رضي الله تعالى عنه قال كان جزع قفون تكوني يقوم كدابة إليه كما قفوسني النبي صلى الله عليه وسلم نبيين يعني اتبانا في الخطبة قرص إساء كيست فما وضع المنبر منبر فلما وضع المنبر منبر قمك هايمي سمعنا للجزع قفوسا ابن أجيني مثل صوت العشار فكات سقلي قال جاء كدن جيس جاء كدن فت يجو قال رمايات جاء كدن فت فكات قال رمايا جتشارة جاء كدن فت يجو حتى صوتي كبار كم سيفتي يجو قال لي روسا حتى نزل النبي صلى الله عليه وسلم هم نبي قرتي قد بوت ودعا يدور كيساني كاي جتشودا عليه قفوسا نرى فسكنني أسني جلسه mukni dhagaa uumaan beeku hin jedhin waa beennaan gufuun rasuulli na biraa deemi jettee boochee bara. Subhaanallah. وفي رواية فلما كان يوم الجمعة قيان جمعة وقم أرقم جتشورا قعد النبي صلى الله عليه وسلم نبي نتاي على المنبر منبر الرتاي فصاحت النخلة نكلي نية التي نكلين سنو كانت يخطب كان رسولي يخطبك قرص عند إسبرت حتى كانت يمدياتت أن تنشق جتشار رويت بقى قلت يمدياتت أما بقى قلت دياتت. وفي رواية فصاحة سياح الصبي نية أكيا سمجاتك كشت فنزل النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي قد بؤي حتى أخذ هم إسيسا كبت فضم هم إسيسا متن ست إليه كما فيه فجعلت تئن إسين سني سنت تئن جتشون يوم تسنت يوم جتشون بوين سغرته هرك إفتيسي كيس جرسان. Yoyyomuu seente. Yookaan iyyuudhatti seente aniin asabiyyi akka gartee mucaan xiqqashaan iyyutti yookaan booyutti yookaan yoyyomutti. Alladiin isanuu yusakkatu jechuun ka callisiifamu jechuudha, ka callisiifamu hattaa mucaan xiqqashaan sun ka callisiifamu yeroo gartee callisiisan gaa ijoolleen boo'icharraa hafuurri harkaa utaala callisutti of dirqaa hafuurri yeroo harka daddarbu san anna ka jedhamu jechuudha. Kanaaf yoyyoominsa jennaan. آية حتى استقرت أما رقاتتي جاء أما زجتتي أما جلست يجو. قال بكت نبوتش جدوب على ما كانت وان تاتسن الرت تسمع كأجيس من الذكر ذكر الرّ ذكر الروان قاف دراك أجيس تاتسن الرت بوتشي. رواه البخاري. ذكر قاف درا isirratti rasuulli hirkatee qara'u san saniin adda baate jedhe. Khayriidhaaf mukni akkatti boochuu dhagaye jechuudha. وعن أبي ثعلبة الخشني جرثوم بن ناشر رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الله تعالى فرض دركم قول الله فرائض دركم وله دركم قول فلا تضيعوها هنا يوم سنة dirqama sana hin adiyyoomsina. وحد وسن قد حدودا وسنوان الدو فلا تعتدوها وسنن سنن دبرنا. وحرم حرام قد أشياء واهدو فلا تنتهكوها انديقنا وانسن انديقنا. وسكت عن أشياء واهد الراج اللي رحمة لكم رحمة سنقول رابجت غير نسيان الرامفيد أمالتي فلا تبحثوا عنها إسرهن قوتنا. حديث حسن رواه الدارقطني وغيره. إسناد ضعيف في علتان: الأولى أن مكحولا لم يصح له سماع من أبي ثعلبة. مكحول كن أبا ثعلبة رهن نجينيا حديثكم منقطع جدا. ركن لم يسودا واختلف في رفعه ووقفه على أبي ثعلبة. حديث كان الرتي الفود في رابط واللبين واختلف واللبي تقدم في رفع والفود ساكزت ووقفي سلابو كيست اللي جرا مثلا سأل مرات يجو. سند حديث ضعيفة جنان. وعن عبد الله بن أبي عوف رضي الله تعالى عنهما قال غزونا ندول مع رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي ولين 7 غزوات دولة تربة قوتنا أكل كنيان هالتان الجراد أو النساء كنيان هالتان. وفي رواية نأكل معه الجراد إذا ولين أو النساء هالتان. اتفق عليه. نبي محمد ولين أو النساء هالتان. Isaa wajji yeroo jirru ka awaannisa nyaannu jechuudha malee rasuulli awaannisa mataa isaatiin nyaatu. Gazownaa ma'a rasuulillah saba gazawaatiin naakulu ljaraat. Qabsoodhaaf yeroo deeman waa hedduu nama mudata. Waa hedduu kana keessatti jabaa ta'uu barbaachisa. Yoo lallaafaa ta'an qabsoon kan geessu. Qabsoon kan geessu. طيب. حديث برا كيستي سئل عن الجراد قال أكثر جنود الله لا آكله ولا أحرمه جاء. ورانا ربي ترى الرهد ولا هنيات ولا حرام اللي نقول جاء. ورانا ربي توانيس نكون بر أبا فدت ترقاتا. Ooyiruu abbaa fedhe yarsuu yoo fedhe rabbiin hawaannisa fa'aa itti erga. Xam godha. Haaya. Laa akuluhu walaa uharrimuhu. Rasuula horii ni nyaanna jechuun kun nyaachuun rasuulaatillee ni mala. Isa wajjin ummanni nyaachuun yeroo gartee ummanni isaa wajji jiru ma'iyyaan gaa walummaan tun waan jirtuufi isa wajji osoo jirru nyaanne jechuunis ni mala jedhaniin. أكثر جنود الله لا أحله ولا أحرمه مرسلة سنما حديثة حافظ بن حجر فتي كيستي مرسلة جاني. طيب. حديث لا يد تلف. سند نسي ضعيفة. والحاصل أنه لم يثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم ترك أكل الجراد. ولما قالت أواني سكن نياتشو رسول ندئيسه ka argannu hin jiruu jedhe. Inni nyaatamuun beekamaadha. Rasuulli nyaate moo hin nyaanne bika sani dubbiin. طيب. غزونا مع رسول الله 7 غزوات نأكل الجرادة معيان تنمو وجي كيستي ولتي شرخو غرسيستي أنافو نياتي رسول جتشمتو جعلا أورجو سيرة. جراد wanni jedhameef جراد مشتق من الجرد لأنه لا ينزل على شيء إلا جرده وأن تكر يوقبت موتوت قدر ممسيس برادي متناهي قل ليس يجب. وفي رواية نأكل جتشور معه الجراد متفق عليه. حديث كان الرمال فرنا جنان تواضع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنه يشارك معه عامة المسلمين في مأكله يشارك عامة المسلمين في مأكلهم ومشربهم وما مسلمتون ولينيات وجنياته وما إسان وجدوغا قندالتو تورانا جاني نياتا كوبادا. Waraanuma kana adda qoodanii warra gariif nyaata kophaa ka xiqqoo wayyaa tokko dhiyeessanii jedhan. Warri zamanaa amma akkas. Nabiin keenya ammoo alayhi salaatu wassalaam sahaabota waliin waa hundaa'uu nyaatee dhuga. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يلدغ المؤمن، مؤمني هنچني نمو، من جحر واحد، بولا تكت مرتين، ترى لمن چني نمويا. Taraa takka yoo boolla takka irraa buutiin si iddite, taraa lammaffaa eeggatuu qabda, qaruutee ta'uu qabda jechuudha. Hadiisni kun maal garsiisa? Namni mu'minaa gowwaa ta'uu hin qabu jechuudha. Bikka yeroo takka itti gufate taraa lammaffaa akka itti hin gufanne uf eega jechuudha. وعنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة، نمسة ججارة، لا يكلمهم الله، الله نسان دبس، يوم القيامة، قيا قيامة، ولا ينظر إليهم كما إسانه إلا لججود لالج رحمته، ولا يزكيهم، شبر إسان كل ليس، ولهم عذاب أليم، عذاب لا ليس تساني جرا. رجل على فضل ماء، قربا حنبا بشاني ترته، ماء فاضل عن حاجتي، itti fayyadatee ka fedhetti itti fayyadatee ka isarra hafe hafaa san ka dhoorgatu saahiba haajaadha. Bilfalaati, raaree keessatti ka ta'e الأرض التي لا ماء فيها، في الفلاة، في الأرض التي لا ماء فيها، dachii bishaan of keessaa hin qabne. يا رجل على فضل ماء ججار بالفلاة يمنعه من ابن السبيل، مسافر كلا ديم الركض، مسافر كلا ديم الركض هو تجي. رجل على فضل ماء بالفلاة jechuun dachii raaree keeysatti, bikka bishaan hin jirre keeysatti, hambaa bishaan irratti tahee ka waan san dhoowwatu ammoo jechuudha, nama karaa deemu sanuu. ورجل، ammallee gurbaadha jechaadha، بايع رجلا، gurbaa tokko ka baay'ee godhe، بايع akkatti gurgure jechuudha. رجلا، gurbaa tokkotti ka gurgure jechaadha، سلعة، meeshaa takka، بعد العصر، eega asriiti. فحلف بالله، ka Allahan kakate. Maal jedhe? لأخذها، والله meeshaa tana nin bite، بكذا وكذا، waan akkana akkanaatiin hin bite jee. فصدقه، keessa dhugoomse kunis. وهو على غير ذلك، haala ammoo inni waan san malee jiru irratti jiruun yookaa tahin. ورجل tokko gurbaadha، بايع إماما، imaama ka baay'ilama godhe jechaadha، لا يبايعه، ka imaama san baay'ilama hin goone، إلا لدنيا، duniyaadhaaf malee. فإن أعطاه منها، duniyaa san irraa yoo isaa kenne، وفى، baay'ilama guuta. وإن لم يعطه منها، yoo hin kenniniif duniyaa san irraa، لم يف، baay'ilama guutu jedhe، baay'ilama guutu jedhe. متفق عليه. Inni duniyaa malee waan biraan fedhu jechuu ilma namaa kanarraa. ورجل بايع إماما، ka baay'ilama godhe imaama، لا يبايعه إلا للدنيا، ka isa baay'ilama goone duniyaaf malee. Silaa imaama isaa si jalatti bula jechuu, wanni inni baay'ilama godhuu qabuuf rabbiif jecha ta'uu qaba. Rabbitu أولو الأمر منكم aalii godhutti gartee nu ajaje jechuudha. Warra muslimaa ka dura ta'aa ta'e jechuudha. Abbaa garootti jira ilmi namaa kun saba dantaadha. Wama namarraa argatuuf kan nama jala deemu. Yoo waan arganne ammoo ka qubamu nama hin qabne. وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بين النفختين 40، jidduu afuuffii lameenitti jechuudha، 40 jedhe، 40tu ta'a. قالوا: يا أبا هريرة، يا أبا هريرة، 40 يوما، 40 guyyaati jennaan. قال: أبيت، dide. قالوا: 40 سنة، 40 amataati jennaan. قال: أبيت، dide. قالوا: 40 شهرا، 40 ji'aati jennaan. قال: أبيت، dide. ويبلى كل شيء. أنا فرتمي كان نمن دغه مالي أفرتمي كميتهم بيكو جچو إسات. ويبلى ندمت جچا كل شيء ونهندنو من الإنسان إلما نماترا إلا عجب الذنب لفي geerreedha yookaan lafee eegamujoodha san malee jechuudha. Fi isa keessatti yurakkabu lkhalqu khalqii walitti qabamaa jee uumaan namaa kun isa keessa walitti qabama. Lafee san keessatti jechuudha yurakkabu lkhalqu. Khalqiin isa keessa walitti qabama jechuun uumamiinsi namaa kun isa keessatti walitti qabama jechuudha uumamiinsi namaa. Achirraa biqilee qaamni namaa uumama. Sun hundee ta'e achirraa mayra jechuudha. Summa yunazzilu Allahu min as-samaa'i ma'an eegana Allahan ni buusa jechaadha samiirraa bishaan tokko. Fayanbutuuna ni biqilani kamaa yanbutul baqlu akka biqilaan biqilutti shigginniin biqilaan akka biqilutti qaamni isaanii bareedee tolee lalisee dhufee guutama jechuudha. وعنه قال بينما النبي صلى الله عليه وسلم وصم نبي جتشورا قاف توكو جتشورا يحدث أديس كيستي القوم أمتتي جاءه أعرابي شنانون اتلفه فقال نجد متى الساعة قيام ما يوم جين. ومضى رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي دبر جتشارا يحدثها صوت دبر. فقال بعض القوم قرين أمتا نجدني سمع ما قال دقيه waan gaafataan jedhe waan shanaanoon kun jedhe rasuulli dhagaye. Fakarii ammoo jibbe maa qaala waan inni jedhe kana ni jibbe kanaaf deebisaa dhiise jedhan. وقال بعضهم قرين isaanii ni jedhani bal lam yasmac lakki hin dhageenye'u jedhan. Gaafima isaatu hin dhageenye jedhan. Hatta idaa qadaa hadiisa yeroo haasawa isaa raawwate rasuulli qaala ni jedhe ayna assaa'ilu can assaaca eeysa jira gaafataan qiyaamarraa جيبر. قال نجد ها أنا يا رسول الله هذا مك أنا يا رسول الله أنا يا رسول ربي. قال إذا ضيعت الأمانة أمانة يرو هدي يوم فمت فانتظر الساعة قياما إيجيني. قال كيف إضاعتها هدي يوم كم جنان. قال إذا وسد الأمر أمري يرو إركفم إلى غير أهلي قرن مور تهنتي أمري مال بانا أمري موت مالا. فانتظر الساعة قياما إيجي قافسا قياما إيجي رواه البخاري. قياما يجي قابسا فانتظر الساعة قياما يجي. وعن أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يصلون لكم إسنين صلاتني أمني قرتي دانيوليدا فإن أصابوا يودغا كنا من جتشادا فلكم إسني تهادا ثوابني وإن أخطأوا يودغا قران جتشودا فلكم ثوابني إسني تهادا وعليهم إطاعتني أدب نساني تهادا أكل. رواه البخاري. إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظري الساعة أمري يرو إركف من غير نمور إساء كنتين قيامة yoo mootummaan aangoon tanama aangoo fudhatuudhaan malee hin ta'in qiyaamaan dhufte jedhe. Amma sa'a kana nama balitu aangoorra jira. Laa hayhaata hayhaata. Meeti warri sunnaa rabbiitiin bulchu ka aangoorra jiru. Kanaafuu fantaziruu as-saa'ata qiyaamaa eegaa jechuudha. وعن أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلون لكم فإن أصابوا فلكم وإن أخطأوا فلكم وعليهم. ولكم موتولي قرتي ظالمات في مسلم توتا مبتدع فاتاني يوكا فإن أصابوا فلكم وإن أخطأوا فلكم وعليهم. أما كن سولي نجل ديمو شريعا نرخي سيجو. Maaliif jennaan yoo isaan kallafan fitnaa guddatu dhufa waan ta'eef salaata gartee babal'aysaa warra salaatu jira jechuudha. Fa'in asaabu falaku. وإن أخطأوا Falakum wa alayhi. Yeroo irraa baasanii salaata salaatu faatu mala yoo san manas salaatanii dhaqanii ka isaa wajji salaatan sun sunnaa namaa taha dhaqanii salaatan. وعنه رضي الله تعالى عنه كنت أنين كنت خير أمة رجال أمتاتي تي أخرجت للناس كإلما نماتيف ملئفمت يوكا أممت. قال خير الناس للناس يأتون بهم في السلاسل. قال خير الناس للناس قال نما كنتم خير أمة أخرجت للناس. قال خير الناس للناس جنة خير الناس للناس كنتم تاتني جرتني خير أمة جال أمته أخرجت تمل فمت يوكا أممت للناس فائدة نماتيف. قال خير الناس للناس قال نما نما فتاتنية خير الناس للناس يأتون بهم namoota saniin ni dhufan akki caala namaatti ta'an. Bissalaasili shalshalata keessatti ni dhufaniini yookaan shalshalata keessatti haalli hidhamoo ta'aniin jechuudha. Fi a'naaqihim mormawwan isaanii keessatti katee shalshalanni sun. Hattaa yadkhuluu fil islaam hamma islaaminaa keessa ol seenanitti. Dirqiin qabanii fidanii booji'anii islaaminaa naqan. Yeroo xiqqoo booda immoo islaaminaa san ni jaalatu warri sun. Irra caalaa walii ta'uun kun akka kana jechuudha. Caala nama nama ta'uun. وعن النبي صلى الله عليه وسلم وصلى صلى الله عليه وسلم قال عجب الله عز وجل ألا ندك صفة من قوم أمة را يدخلون الجنة كجنة سينا في السلاسل شلشلة كيست صبا شلشلة ججو. رواه البخاري كجاب درا جهاد كيست كبنيه دني إسلامنا نكن إسلامنا إسانيت هل تججو. ومعناه معنى نساء يؤسر جتان نبوجي أما يؤسرون نبوجي أمني ويقيدون نهد أمني ثم يسلمون إسلاموني فيدخلون الجنة كجنة سينا نجبودة جنة سينا نجبودة. وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال أحب البلاد إلى الله مساجدها الرجال تمتم بيا الله تمالي مسجد نسيت. وأبغض البلاد الرجبمتم بيا إلى الله جم الله أسواقها مقالوا ونسيتي أسواقها ججاد مقالوا ونسيتي كتمولي سيتي جدوما مسجدني بك ذكريتي كناف جالتم مقالا بك هنا بك شودات بك خيانات كناف جبمتي. وعن سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه من قوله تعالى لا تكونن انتين إن استطعت يودا ليس أول من يدخل السوق درانا مقالا ورسينه ولا آخر من يخرج منها بود أما لنا مجرى غريبه فإنها إسنس معركة الشيطان. موضع العراق لمقاتلة الأبطال. بك شيطان اتلول جيجو. بك شيطان اتلول جيجو نما. آية. وبها أجت ينصب الأبراية على بايسا أجت الأباجد على بايسا ملتو. Bikka inni baandaraatti dhaabbatee ilma namaatti jallisu. Rawaahu Muslimun haakaza. ورواه البرقاني في صحيحه عن سلمان قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تكن أول من يدخل السوق درنا ما قال والسين انتين ولا آخر من يخرج منها بودنا ما أجرب ولا انتين فيها بعض الشيطان وشكيزة شيطان كليسا عليه وفرخ شكيزة المويسات الراك اللي أبسه شيطان شكيزة بعض الشيطان شيطان كليسا عليه وفرخ المويسات الراك اللي أبسه achi falaaffale yookaan killee isaa jechuudha. Kanaaf dura nama katamaa ol seenuu hin ta'ini booddee nama achi gabbuullee hin ta'ini fitnaa baqachuudhaaf jecha yeroon bahi yeroon galii jechuudha. Riyaadu saalihiin asitti dhaabata.